Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamar kafune kam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soofuma Rap. Bakkuma jirtanitti nageenya kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabu jecha video keenya kanarraa keessatti airdrop ajaa'iba qarshii akka gaariitti isiniif kafaluu danda'u isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Airdropin kun Dox airdrop jedhama. Waggoota lamaan darban duratti namoonni projektii kana hojjechuudhaan qarshii gaarii irraa argachaatiin kan turanidha. Anis yeroo sanitti recommend isiniif godhee qarshii gaarii doolaara gaarii arraaf hojjedheetiin ture yeroo sanis video isiniif hojjedheetiin jira jechuudha. Egaa listi ta'eetiin jira cryptocurrency mataa ofii danda'e ta'eetiin jira. Cryptocurrency san immoo yoo qabaatan gurgurachuu dandeessan gara doolaaraatti yookaan immoo tooniitti bitcoiniitti karaa barbaadanitti exchange gochuudhaan karaa waaleetiiwwan keessaniitiin gurgurachuu dandeessanii. So projektiin kun immoo bifa haarawaan dhufeetiin jira. Taaskiiwwan muraasa hojjechuudhaan namootaaf invite gochuudhaan yookaan immoo affeeruudhaan karaa ittiin hojjechuu dandeessanidha qabatee kan dhufe. So guyyoota 34f kan turudha. Guyyoota 34 booda listi ta'a. Listi yeroo ta'etti qarshii irraa hojjechuu dandeessa jechuudha. Egaa projektiin airdrop kun yeroo jalqabaatiif projektii sannii hojjettanii yookaan immoo wanta isaan isin gaafatan sanneen erga hojjettanii booda listi yeroo ta'anii eebbifamanitti yeroo san tookinii san karaa waaleetii keessaniitiin baafachuu dandeessa jechuudha. Waaleetiiwwan akka Telegram waaleetii, Binance, Bybit fi kan kana fakkaatan yoo qabaatan karaa saniin baafachuu dandeessanii. So Dox airdrop salphamatti dhufeetiin jira. Guyyoota 34f carraa kana namootaaf kenneetiin jira. Carraa kanatti fayyadamuudhaan Dox airdrop kanarratti egaa coinii Dox kana walitti sassabachuudhaan yeroo listi ta'etti immoo gara tookiniitti jijjiirama. Tookinii sana immoo deebisanii karaa waaleetii adda addaatiin gurgurachuu dandeessan. Nu birattis gurgurachuu ni dandeessan waan ta'eef akkaataa ittiin hojjechuu dandeessan kan isinitti agarsiisu ta'a. Hanga dhumaatti na faana turaadha. Egaa dhaggeeffattoota kan ammaan booda hojiiwwan onlaayinii waa'ee cryptocurrency wal qabate gabaabinumatti YouTube channel kan koo Mu'ee online kan jedhamu irratti argattu. Soofuma Rap irratti illee videoon kun gallakkifameetiin jira. Ammaan booda garuu cryptocurrency dhaan kan wal qabate gabaabinumatti cryptocurrency wan kanneen hojjettanii qarshii muraasa irraa argachuu dandeessan doolaara 10 irraa kaasee hanga 100tti hanga 200tti akkas argachuu dandeessan kanneen achirratti isiniif gallakkisa. Sababni isaas namoonni irraa fayyadamuu barbaadan irraa fayyadamuu dandeessu. Warroonni immoo quality dhaan hojjechuu barbaada hojii online kanarraa warroonni jettan immoo karaa YouTube channel kan koo Soofuma Rapin hordofuu dandeessanii. Ammaan booda Mu'ee online YouTube channel irratti illee videoowwan gaggaarii isiniif maxxansa. Subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Video kana immoo like gochuun dagatanaadha. YouTube channel kun monetized hin taane yeroo gabaabaa keessatti monetized akka gootan abdii qaba. Garuu baay'een keessa waa beektaniif yeroo gabaabaa keessatti subscriber 5,000 dabarreetiin jirra. Wachaawari garuu hin guunne anis video irratti hojjechaa ture waan ta'eef subscribe gochuun dagatanaadha. Gara barnootichaatti. Egaa jalqabarratti linkii isiniif kaa'ee jira. Linkii Dox airdrop kana jechuudha. Linkii kana yoo seentan giftii yookaan immoo coinii muraasa ta'e ni argattu waan ta'eef linkii kanaan seenaadha. Linkii kana argachuudhaaf immoo chaanala kan koo kan Telegram irraa ni argattu. Chaanala kan koo kan Telegram lamatu jira. Mu'ee crypto kan jedhuu fi akkanumallee Soofuma app kan jedhu jechuudha. Baay'een keessan ni beektanii nama 4,000 ol kan qabudha inni sun. So garuma Telegramatti erga seentanii booda Telegram irra ni seentanii salphamatti search gochuu dandeessan yookaan immoo description jalaan argattu linkii isaa jechuudha. So bakka search baarii kanarratti maal jettanii search gootanii Soofuma Rap jettanii search gootan salphaadhumatti argachuudhaaf jechuudha. Ergasii immoo Soofuma Media kan jedhu isiniif dhufa. Soofuma Media kan jedhu subscribera 4,111 ol kan qabudha. So isa kana keessan seentan jechuudha. Asirratti isiniif maxxanseetiin jira. Egaa warroonni hangammaatti join hin godhin jechuudha. Channel kan koo kan Telegram kana join gochuun dagatanaadha. Ergasii immoo linkii kana asirra isiniif kaa'ee jira. Projektii airdrop kana hojjechuun doolaara 10 hanga 100tti argachuu dandeessu isiniin jedhee jira. Namoota baay'eedhaaf invite yoo gootan taaskiiwwan kanneen guyyaa guyyaadhaan yoo hojjetan akka gaariitti argachuu dandeessanii. Listii ta'uudhaaf immoo guyyoota 34 qofatti hafe jechuudha. An almost eegaleetiin jira. Isinis akka irraa fayyadamtan waan barbaadu fi recommend kan isiniif godhaa jiru. So ergasii immoo karaa itti hojjetan karaa maal akka fakkaatu ni ilaalla. Ergasii immoo linkii kana irratti jalqabuuf linkii kana tuqaadha. Linkii kana irra kilik gootan. Egaa ergasii immoo Dox jedha. Akkuma asirratti argattan Sanduuqni kun TikTok erga mirkaneeffatanii booda start jechuudhaan ni eegalchiiftan jechuudha. Airdropin kun karaan itti hojjetu karaa salphaadha. Wanti isin hojjetan baay'een hin jiru. Wantoota kanneen amma isinitti agarsiisuudhaaf deemu kana qofa hojjechuudhaan salphumatti irraa fayyadamuu dandeessanii. Keessa yeroo seentan akkuma asirratti argatan duwwaa Dox isiniin jedha. Egaa asirratti wanti isin gochuu qabdan jalqabarratti claim kan jedhu ni argama. Claim kan jettu sanarratti kilik gootan. Jalqabarratti jechuudha. Claim jettanii kilik yeroo gootan sa'aatii 8:8 deebisanii claim gochuudhaan Dox coinii walitti sassabatan. Coinii kana yeroo listi ta'etti gara projektii kun yeroo xumurametti listi yeroo ta'u cryptocurrency itti jijjiirama. So kanaafi yeroo sanitti qarshii gaarii argachuudhaaf coinii kana walitti sassabachuun dirqama keessani. So kanaafi claim kan jettu kanarra kilik gootan jalqabarratti jechuudha.
So akkuma sanatti agartan jalqabarratti kileen qofa waan gootaniif egaa dooksii meeqa isiniif kenna 1792 isiniif kenna jechuudha. Jalqabarratti jechuudha. Ergasii immoo akkuma sanatti agartan asuma keessa osoo jirtan maal gootanii join community kan jettuun argamti. Community isaanii join gochuu ni dandeessan jechuudha asumarratti. Inni biraan immoo jalqabarratti erga kileen gootanii booda akkuma sanatti agartan kileen gootanii ammallee sa'aatii 7 fi daqiiqaa 59 hafee so sa'aatii 8 deebisanii asir bakka kanarra seenuudhaan kileen gootan jechuudha. Kileen qofa gochuudhaan coinii dooksii kana walitti sassaabachuu dandeessan. Egaa jalqabarratti waalitii keessanii wal qunnamsiisuu qabda. Waalitiin keessan kan akka Telegram waalitii ta'uu danda'a. Tonkeeper waalitii ta'uu danda'a. Bitget wallet laayitii ni beeytanii karaa Telegramaatiin kan manamu. Akkanumallee Binance illee ni jira, Bybit jira. Isaan kanneen wal qunnamsiisuu dandeessan. Wal qunnamsiisuun kanaan dura airdropiiwwan bal'aa irratti isinitti agarsiisee jira waan ta'eef salphaadha. So connect wallet kan jettu kanarra kilee gootan. Sababni isaas connect wallet gochuudhaan waalitii keessanii wal qunnamsiisuun yeroo listi ta'etti karaan ittiin baafatan dooksii airdropii kana listi yeroo ta'etti tokenii of danda'e ta'etti karaa waalitii kanneeniiti waan ta'eef waalitii kanneenii wal qunnamsiifta. Waalitiiwwan asirratti argaman Tonkeeper ni argama, Maayitoo waalitii ni argama, Tonhubii ni argama, View all wallets kan jettu kanarra kilik yeroo gootan immoo View all wallets kan jedhu kanarra kilik gochuudhaan immoo waalitiiwwan hundayyuu asirratti arguu dandeessan. Bitget waalitiin jira, OKX mini waalitiin, Binance jira, egaa baay'eetu jira jechuudha. Isaan kanneen keessaa kan qabdanii wal qunnamsiiftanii an already wallet in Telegram yookaan immoo Telegram walletidha yeroo baay'ee airdropiiwwan kanneen kan wal qunnamsiisuuf jechuudha. Telegram walletiin baay'ee baafachuudhaaf transaction fee illee muraasa isin gaafata. Gurgurachuuf illee P2P qaba. Achirratti cryptocurrency kamiyyuu yeroo argattan gurgurachuu dandeessanii. Kanaaf isin fayyada. Kanaan dura baay'ee irratti isiniif hojjedhee jira viidiyoo waan ta'eef irra deebi'uun barbaadu. So Telegram wallet illee warroon hin baratin akka banachuu dandeessanii YouTube channel kan koo Soofuma Raap irraan argattanii guutuu viidiyoo kanaa jechuudha. Linkii isaa description jala isiniif kaa'ee jira. Wallet in Telegram kan jettu kanarra kilik gootanii ergasii immoo seera isaanii walii galtan terms of use jedha. I agree jettanii walii galtanii sanduuqa kanarratti gochuudhaan ergasii immoo continue jettan. Hedduu tokko salphaadha. Ergasii immoo walletii keessanii wal qunnamsiisuudhaaf deemtan jechuudha. Walletii yoo kanaan dura hin qabaatin Telegram walletii yookaan immoo walletii asirra kaawwattan san haarawa create godhaa isin jedha. Haarawa create gootan jechuudha. Kanaaf walletii haarawa create gootan jechuudha. Kanaan dura yoo qabaattan immoo ni qabaatanii so walletii haarawa create gootanii ergasii immoo asirratti backup maal isin gaafata. Egaa email address isin gaafata. Email address keessan itti galchuudhaan salphamatti asirratti barachuu dandeessan jechuudha walletii keessan. Egaa email keessan erga galchitanii booda immoo asirratti dhaggeeffattan koo maaltu isiniif ergama gara email keessanitti koodiitu isiniif ergama. Koodii dijiitii 6 ta'edha. Koodii sana asirratti fidanii paste gootan jechuudha. Hedduu tokko salphaadha. Ergasii immoo paste ergatti gootanii itti galfattanii booda akkuma asirratti argatan haala kanaan paaskoodii keessanii enable godhaa isin jedha. Enable gootan paaskoodii keessan kan dagachuu hin qabne asirratti itti galfattan jechuudha. Hedduu salphaa. Fingerprint keessanii isin gaafachuu danda'a garuu isin bira darbatanii ergasii view wallet isin jedha. View jettanii ergasii immoo dooksii keessan walletii keessanii yookaan immoo Telegram walletii keessaniin wal qunnamsiisuudhaaf deemtanii ergasii immoo connect gootanii jechuudha. Ergasii immoo pin keessan yookaan immoo paaskoodii keessan itti galchuudhaaf ergasii immoo salphamatti haala kanaan connect gootanii ergasii immoo connected isin jedha jechuudha. Connect ta'ee jira. Amma immoo direct walletii keessanirra yeroo seentan gubbaa kanarratti maaltu argama? Addressii keessan kan Telegram walletii asirratti argama. Yeroo listi ta'ee jechuudha baafachuudhaaf yeroo deemtan asirra baafattan jechuudha. So karaa itti hojjetan home irra yeroo seentan homeiin kana fakkaata. Taskis kan jedhu keessa seenuudhaan immoo taskiin hojjettan asirratti argama. Taskiiwwan afurtu argama. Tokkoffaa community isaanii join gochuudhaan dooksii 769 isiniif kenna. Akkanumallee nama tokkoof invite yeroo gootan nama 10f nama 100f jedha. So kennaa isiniif kennu coinii isiniif kennu asirratti isiniif barreessa. So namootaaf invite gochuudha karaan guddaan ittiin hojjetan. Invite gochuudhaaf immoo akkamitti invite gochuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Community isaanii immoo channel Telegram qabanii yeroo listi ta'an wantoota adda addaa asirratti isin beeksisan waan ta'eef channel isaanii kana start jechuudhaan asirra dhuftanii start jechuudhaan salphamatti join gootan jechuudha. Join godheetiin jira kanaan dura. So asirratti join gootan haarawaa yoo taatan inni amma isinitti agarsiisaa jiru isa haarawaadha. Kanaan dura itti fayyadamne ammas gara dooksiitti yeroo deebitan isiniif dabala jechuudha. Ergasii immoo erga taaskii kana xumurtanii booda taaskiiwwan kanneen hundayyuu erga xumurtanii booda kileen gootan. Fakkeenyaaf nama tokkoof invite yeroo gootan akkuma asirratti argatan naaf dabaleetiin jira amma 8469 gaheetiin jira jechuudha. Ammuma banadhee ammuma argaatiin jirtanii namaaf amma immoo karaan biraa ittiin hojjetan maalidha? Namootaaf invite gochuudha. Invite akkamitti gochuu dandeessan? Nama baay'eedha. Karaa Telegramaatiin chaanala namoota baay'ee chaanala yoo qabaattan guruppii yoo qabaattan guruppii Telegiramaa karaa adda addaatiin namaaf
refer gochuudhaan yookaan immoo namaaf erguudhaan salphumatti asirratti argachuu dandeessanii nama tokkoof invite yeroo gootan asirratti dhuftanii claim gootan nama kudhaniif illee namni kudhanii yoo itti fayyadame asirratti dhuftanii claim gootan claim gochuun dagatinaadha sababni isaa coin inni isiniif kennu kun walitti sassaabachuudhaan gara tokeniitti jijjiirama waan ta'eef so salphumatti namaaf invite gochuudhaaf taaskii keessa yeroo seentan taaskiiwwan kanneentu argama friends kan jedhu keessa seenuudhaan salphumatti immoo namootaaf invite gootan isa kana copy gootanii linki asirratti argamu kana karaa groupiiwwan adda addaatti deemuudhaaf wanta barbaadan jettanii irra barreessanii namootaaf invite gootan referral code dha jechuudha so inni kun referral code keessan asirra copy gootanii namootaaf ni ergitan jechuudha akkuma telegram channel kan koo duratti ittiin seenne jechuudha akkasitti namootaaf invite gochuudhaan salphumatti coin kana walitti sassaabachuu dandeessanii jechuudha inni biraa immoo leadership dha nama dursaa jiru asirratti leadership jechuun nama dursaatiin jiru tokkoffaarratti amma fakkeenyaaf coin kuma miliyoona lamaa fi kuma dhibba afuriif kudhan walitti sassaabatee jira lammaffaan immoo akkuma asirratti argatan coin miliyoona lamaa fi kuma dhibba lamaaf 25 isinis sadarkaa keessan haaluma kanaan isiniif kaa'a sadarkaa meeqaffaarratti akka argamtan immoo isinis asirratti ilaaluu dandeessanii namni hanga ammaatti total users immoo nama haganattu asirratti argama egaa kana fakkaata jechuudha inni biraa immoo airdrop kan jedhu keessa yeroo seentan immoo airdropin kun guyyaa itti xumuramu withdraw guyyaa itti gochuu dandeessan waalitii keessanii duratti wal qunnamsiisaa waan isin jedhu kanaaf so withdraw gochuu kan dandeessan guyyoota 34 fi sa'aatii 7 fi guyyoota 34 booda liistinii tahaa yeroo sanitti immoo gara tokeniitti jijjiirama waan ta'eef baafachuu dandeessan karaa waalitii keessan asirratti wal qunnamsiiftanii kanaan jechuudha so guyyaa inni liistii ta'e immoo akkamitti baafachuu dandeessan kan jedhu kan isiniin dhaqabu ta'a gabaabinumatti viidiyoo keenya kanarraa keessatti karaa ittiin hojjechuu dandeessan isinitti agarsiisee jira namoota refer gochuu yookaan immoo namootaaf invite gochuu namootaaf erguu linkii isaanii kana jechuudha friends keessa seentanii referral code achi keessatti argama copy gochuudhaan namootaaf karaa groupii channel telegramaatiin karaa groupiitiin karaa imootiin karaa adda addaatiin namootaaf erguu dandeessan jechuudha so taaskiiwwan kanneen immoo asirra seentanii hojjechuu dandeessanii sa'aatii 8 immoo seentanii airdrop kanarra seenuudhaan claim gochuu hin dagatinaadha. Egaa gabaabinumatti viidiyoo taninya kanarraa keessatti airdrop ajaa'ibaa kana isin qabadheetiin dhufe. Egaa airdropiiwwan baay'een kan akka Mr. Combat, X Empire baay'een isaanii dogs illee waggaa lama duraadha kan eegale. Amma crypto currency of danda'e ta'eetiin jira. Gatiin ittiin gurguratan illee hin rakkatan. Sababni isaas liistii yeroo ta'e direct gara dogs ittiin baafatan waan ta'eef dogs immoo crypto currency of danda'edha. Amma immoo projectii kana carraa isiniif kenne maamiloota isaaniitiif of beeksisuudhaaf taaskiiwwan adda addaa kanneen akka hojjetan godhanii carraa akkanaa kananii kennanii invest akka godhan namoota of beeksisuudhaaf gabaa isaanii guddisuudhaaf wantoota akkanaa kanarratti ni hirmaatan airdropiiwwan cryptoowwan adda addaa jechuudha. Kennaa adda addaa ni kennanii kennaawwan kanneen irra hirmaachuudhaan isin immoo doolaara 10 irraa kaasee hanga 100tti hanga 1000tti akka dandeettii keessaniitiin nama baay'eedhaaf invite gootan. Amma namoonni duratti readers isin jedhe kun mana miiliyonaatiin coin wal sassabatan. Miiliyoona gaafa ta'u doolaara 10,000 ta'uu danda'a. 100 argachuu danda'a. Maaliif baay'ee wal sassabatan waan ta'eef isin akka dandeettii keessaniitiin wal sassabachuudhaan sadarkama keessanii doolaara 10 illee 5 illee 100 illee kan argatan jiraachuu dandeessanii. So isinis hundi keessanuu haala kanaan hojjechuu dandeessanii nama invite gochuu karaa groupii adda addaatiin channel telegram adda addaa irratti bakka adda addaatti namaaf invite gochuudhaan social media kanarratti irraa fayyadamaadha. Yeroo liistiteetti immoo akkamitti baafachuu kan dandeessanii fi wanta haaroof yoo jiraate immoo karaa YouTube channel kan koo Mu'ee online jedhamuun isin beeksisa. Ammaan booda hojiiwwan online waa'ee cryptocurrency kana wal qabate bal'inaan achirraa ni argattu. Mu'ee online subscribe gochuun dagatanaadha. Viidiyoo kan koo kanarraa asirratti xumuree jira. Waan nafaana turtaniif hedduu tokko galatoomaadha. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin wal argina. Hangasitti nagaan naa tura.